Maan ibsu Irreecha bira 2011 warra Hora Arsadiititti kan kabajamu. Kanaafuu Irreechi kun waggaa waggaadhaan Fulbaana keessa kabajama. Irreessi barana adda. Addaan ta'e maaliif? Tokkoffaa, nageenyi biyya keenyaa bu'aa jira. Akka bara 2009 oduu hin ta'in, bara 2009 yaa'u akkuma hunduun beekaa isa oduu hin ta'in waan inni nurraa qabu. Barana addaan ta'u warri lammiin keenya ala faffaca'ee jiru Waaqayyo biyya keenyatti nu galche. Kanammoo Waaqa fi kabajamoo Dooktor Abiyyii fi kabajamoo Lammaa Magarsaati fi uummata qeerroo keenya isaaniif galata galchina. Abbootii gadaa hundaafuu han nageenya fide jara kana. Maaliif? Qeerroon keenyas nageenya fiyyaa ba'e. Abbootiin warri bulchaa mootummootatis nageenya fi nus abbootiin gadaa nageenya fi kanaaf nageenyi suni barana bu'ee tunduu lammii walitti qabamee Irreechi Hora Arsadii keenya gaa akkuma nageenya biyya keenyatti buusne kana nageenyi sun immoo nagaan ba'anii akka nagaan galan kana baay'ee yaadaa fi hawwii qabnaa, Waaqa sin kadhannaa, Waaqni sin inuma nu dhaga'a. Kanaaf egaa amma warri dhufu kun waa'ee Irreecha Hora Arsadii waggaa waggaadhaan qabannee dhufnu san, uffata keenya, wanna uffata goonu san sirritti uffannee akka dhufnuufi waa'ee adda addaa waan nama dararu, waan nama godda'u achitti qabatamanii safu kun maaliif kallacha, caaccuu, alangee akkatti godhatanii wannoo jedhanii kallacha ofii ani godhatu. Abbootiin gadaa kallacha qabachuu adda irratti ni hidhatanii, warri immoo haadha siiqqee, warri immoo hayyoonni dubartoota caaccuu ofii, siiqqee ofii, okolee ofii aannan hin qabu qabatanii dhufanii marga hin qabatanii ijoollee foollee teenya tun sirna gadaa, sirna Irreechaa sakatta'anii abbootiin gadaa, haati siiqqee, shamarran, warri ulfoonni hundumaan dhufe sun keessummoon akkamitti akka deemtu isaan achi keessatti laallatu jechaadha. An biyya hoogganu homa waraana ta'e waan adda addaa biyya eeguun isarra jira. Fageennan uummanni kun miiliyoonaan dhufu nageenya biyyattiiti olaantummaa seeraa agarsiisuudha poolisii fi naannoo keenyaan jiru eeguun dirqama isaati. Maaliif? Namni gabayaa dhaqee magaala dhaqu poolisiitti laala. Hattuutu jira, waan adda addaati jira. Ammuma nageenya nu barbaannu immoo namni fafeenis keessa jiraachuu danda'a. Tokkichumatu xannacha tokkotu foon ajeechaan jedhasan. Kanaaf kanammoo eeguun dirqama. Namoonni kanammoo akka qabatanii dhufun hadaraa alangeedhaan, hadaraa gadaatiin isaan kadhanna. Sakatta'amni yaa'u mootummaaf dhiisne isa gaanuu sirni keenya sirna alangeeti. Kanaafuu nageenyaan ba'anii nageenya akka galan hawwinaa jechaadha. Fulbaana 20 2011 Irreechi Hora Arsadii an kabajamu. Lammata Horri Arsadii akkuma beektan magaalli Bishooftuu keessatti an kabajamu. Magaalli Bishooftuu immoo harka bal'ifattee abbootii gadaa teessumni keenya achi waan ta'eef sirritti harka bal'ifannee koottaa jennaan keessummaadhani. Kanaafuu nyaanni warri hoteela qabu, mana nyaataa qabus akka ittiin idaanne magaalli Bishooftuu baay'ee irratti deemaa jira. Isas immoo dubbisanii warra abbootii qabeenya achi keessa jiru. Manni sireetis akka irratti hin ida'amne magaalli Bishooftuu fi aadaaf turizimiin achi jiru baay'ee abbootii gadaa hunduu manguddoota achi jiru wajjin dubbatanii, dargaggoo wajjin dubbatanii, namoota achi sanii walitti qabanii irratti hojjechaa ba'anii wanni kana godhamus hin jiru. Haa ta'u malee namni jila ba'u immoo bakkuma wannoo waajjira yookaan galma abbaa gadaa san buluu hin danda'anii, galma abbaa gadaatis bal'aadha yeroo hunda waan dhufaniif. Kanaafuu jila ofiitti ba'anii namni waan ofiitti deemu gaa waan ofii balleessu. Kanaafuu Waaqayyo immoo waan mirga keenya hundaa an kabachiisu kana maaliif barreen gaddaa an hin irraafan Waaqatti boonyee halangee ol qabannee, "Yaa Rabbi, ati han Oromoo kanan argitu hin dulloomte moo sila ta'e keenyuma kana maaliif dhiiga keenya ijoollee teenyaa, lafee ijoollee teenyatirra, dhiiga ijoollee teenyatirra ijjannee maa boonyenne?" Waaqayyo kanatti boonye. Waan immoo nu dhagaye. Rabbiin kunoo garaadhaan dhageechi garaadhaan kadhatte hinuma sii dhagaa. Akkuma nu saba sablammiin as jiru kana keenyas naannoo biraa hin jira. Namni kunoo as dhiisate Awurooppaa, Eesiyaa biyya hunda deema. Oromoon bakkuma Oromiyaa bichaa jiraanna jenneeti miti kana kabajuun nurra. Hambiraa saba sablammiin as keessa jiru kunis ammuma nu isaan kabajnu isaan nu kabajuu isaan irra jira. Oromoo bichaa mootan kabaju. Isaan nu kabajuu isaan irra jira. waan nu jennu kana dhaga'uu jira መስማት አለባቸው። እኛ የምንለው ተከባብረን እንድንኖር ኦሮሞ ብቻ ያከብራል ብለን የምንጮህ ከሆነ እነሱ የሚያጠፉ ከሆነ አማርኛ ዋይፈን ይትዳ የሚያጠፉ ከሆነ ነገሩ ይበላሻሻል። እኛ እናከብራቸዋለን፣ እነሱም እኛ ማከበር አለባቸው አብረን ለመኖር እስከሆነ ድረስ። ስለዚህ አንዱ ዘፋኝ አንዱ ሰዳቢ ከሆነ ነገሩ ይጠፋብናል። ለምን ከጠፋ በኋላ የሰው ህይወት አይመለስም። እንዴቡ ነፍሴ ነማ ውሃ ነው የምቀዳው እንጂ የሰው ደም አይቀዳም። ስለዚህ እህል ነው የምበላው እንጂ የሰው አጥንት አይበላም። እህል ነው ለሰው ልጅ። ስለዚህ ውሃ ይጠጣል እንጂ የሰው ደም አይጠጣም። ይህንን አውቆ አብረን ተከባብረን እቺን ሀገር ወደ ተሻለ ልማት የምናመጣ ከሆነ ኦሮሞ ብቻ ያከብራል ብሎ እኛ መጮህ የለብንም። እነሱም እኛም ማክበር አለባቸው። ጀለሙሬያንም ኑኑ እነሱ ካከበሩን እኛ እናከብራለን። እነሱ የማያከብሩ ከሆነ እኛ አታከብርም አንተም። ግን ተከባብረን እንደ አያት ቅድመ አያቶቻችን አብረን መኖር አብረን ቀጣዩ ትውልድ እንድናስተላልፍ ነው ጥሬ። Isaan balleessa oo ta'e ijoollee teenyas immoo maaliif irraa nu dhoowwitan jedhanii ijoollees qabuu hin dandeenyu aduu san. Nama si jala lafa dha'e haleeluu hin dandeessu jetti gadaan. የተኛ ሰው የተኛበት ቦታ አትመታም። በሰላም የሚሄደው ሰው በሰላም ይሄዳል። ለምን ትመታለህ? ሰላም ነውና ያንተ ሰላም ነው የምፈልገው። ቦክስ የማይጨብጥብህ ሰው እንዴት በቦክስ ትመታለህ? ስለዚህ የማይሰድብ ሰው ሰላም የሚል ሰው አንተ መጥፎ አትመልስለትም። Seerri gadaatis kanuma jedha. Kanaaf Oromoon nageenya barbaada. Nageenya kana immoo hunda keenya wajjiniin buluun nurra jiran jedha. Ani dhaamsi kiyya nama hundarraa'u nageenya ofii beeksisuu isaarra. Biitti nu malee hin qabdu. Biyya alaatirree biyya nageenya jiru jedhee faranjii namni adiin adda addaa nutti dhufa argitee nurraa fudhachuudha. Kanaaf warri keessummaa sitti dhufu san immoo keessummaa isa kabajuu sirra jira. Qeerroof qarree keenya immoo dargaggeewwan keenya immoo hundaafuu dargaggeecha bicha bootan balleechi jaarsi maraatan irra hin jiraan jaarsa mataa arrii oduu hin ta'in jaarsa garaa arriidha. Ijoolleen immoo teenya jaarsa garaa arriiti. Jaarsumti kun maraatuma jira jaarsummaan laalin ana akkootti faaraatu ana akkootti dhaloonni isaa maraataa ta'e. Ilmi har'a immoo ani dhalche sun ana ol beeku jira. Kana addaan baasuun namarra. Kanaaf jaarsirree nagaan manguddoonnirree nageenya ofiitiin deemuu qeerroon keenya dargaggeewwan keenyarree nageenya ofii eegsisuu jaarsoleen keenya immoo amma humna ofii beekanii ijoollee karaatti qabu balleecha karaarra akka hin deemne ijoollee karaadha jedhanii itti qabuudha malee duubaan ibidda ofuufu jira jaarsa ta'e han nageenya hin barbaanne jira. Maaliif ijoolluma tanatti ijoolluma balleessamaa jennanu waan beeknuuf qeecha. Kanaaf jaarsoleen dargaggoon sirriitti wal eeganii abbaanis akka abbaatitti ijoolleenis akka ijoolleetti boru bakka keenya kana fudhachuudha. Kanaaf an nageenya akka fidataniin hadaraa hin jedhaani nageenya irreecha Hora irreechi Hora Harsadii bichaa oduu hin ta'in an dhaamsuwan irreechi Burraayyuu hin jira, irreechi Hora Finfinnee hin jira, irreechi Hora Kiilolee hin jira, irreechi Hora Hadhoo hin jira, irreechi Hora Basaqaa hin jira, irreechi Hora bakka bakka hin jira. Wallaggaas hin jira, wannoo Macca keessa, Baha keessa hin jira, Baalee hin jira. Hunda waan jiruuf nageenya Oromiyaa eegsisuun dirqama keenya jecha. Poolisiin Oromiyaa eeguu hin danda'u. Nutu eeguu danda'a. Nu hunduu poolisii ta'uun nurra jira. Nu hunduu hoomaa waraanaa ta'uun nurra jira. Hoomaa waraanaa qabattee oduu hin ta'in nageenya. Nageenya irratti hundi keenya irra deemuun dhaamsa kiyyan jedha. Horaa bulaa nagaa ta'a.